Sumayyaan hin salphatte rabbi nama hin salphisiin malee jechuudha. Niitii kabajamtuu naatitu ijoollee lama gaddeebitee ijoollee waxaxee fireendii hiriyaa jaalallee nama furatte amma kunoo beetiin kaleessa mataarra deemaa oolte jechuudha. Beetiin kaleessa mataarra deemaa oolte jechuudha. Annaa ati dhaqi akkuma seetan Sumayyaani dhaqiitii Sa'idii dubartii bira hin darbu waan ta'eef dhaqi Sa'idoodhaa dahi'etti. Ijji gula jillatetteen dhaqi Sa'idoodhaa dahi'etteen. Achii booda ati nama akkamiiti? Ati nama guddaa mitiyyuu jetteen beetiin jechuudha. Beetiin jechuun jaalallee Amiir durii jechuudha. Amiiriif jaalallee dhagaa waan garaagaraatiin adda ba'an malee jechuudha. Gaafa darbee Sa'idii beetii kana argeetu gaafate jechuudha. Iddoo Sumayyaan jirtu ati hin beektaati. Natti agarsiisi ani ijoollee makoo ilaaluun barbaada malee dhimma kan biraan qabu jennaani bakka yoo abbaadha waan ta'eef garana nyaate itti na azzansiise Sa'id na azzansiise dhugumatti abbaa ijoollee waan ta'eef ijoollee isaa yoo arges immoo kifaatiin qabachuun hammina hin qabu an hamminatti hin lakkoofne. Kanaafiyyuu kanaaf ani kana ni fidee dhufee jennaan dhaqi. Da'uufii barbaadde moo ittiin isa dhaqi da'iif inni dubartii biraan daru dhaqitti dahiitii ijoolleetti agarsiisuu barbaadde miti dhaqi dahiitti agarsiisu. Innaan ati maa akkas taata jetteen mucaa maa akkana taataati maaliif karaa qajeelaa dubbiin laaltu jettee maal seeda abbaa ijoollee kee ta'uu hin haaltamuyyuu abbaa ijoollee kee miti yoo ijoollee isaa arge maal rakkoo qaba kana eenyutu anatti murayyuuti jetteen innaan. Rakkoo kana hundumaa kan fidesidha. Sababii Amiir akka waraanamu kan godhesidha. Dubbii kana hundumaa kan goototee Amiir Sa'idiin fidesidha jetteen. Naani dhimma isintu waan arge qopheesse lolaaf of qopheesse malee Sa'id loluun dhufne jetteen. Loluun dhufne karaa nagaa ati faana haasoftee geggeessitee karuma nagaa deebi'a ture. Garuu kan loluu barbaade kan maal gochuu barbaades isinidha. Waraanamuu Amiiriif situtti gaafatama. Ati garuu humaa tokkoon azzantuu jettee maal fakkaattee dhuftee adii uffattee dhuftee humaa sitti hin dhagaamne Amiir hospitaala jira barii jettee. Maalaa gootu mucaan Amiiroo Sumayyaan irraa fudhattee wayyaa gaddaa uffattee deemtii mucaan. Niitii guddoo mucaan waxaxee irraatii jaalalleedha bariisaan sadarkaa jaalallee irra jiru malee haadha manaaf abbaa manummaa irra hin geenye bara. Jaalallee irraa fudhattee Sumayyaan gaddeebitee jaalallee qabatte. Waan hundumtuu umurii malee namarraa bareedu bara. Hiriyaa malee dhaqanii geggeessaa malee galuudha dhugumadha amma Sumayyaan hiriyaa malee dhaqxee amma kun ijoollee xixinnoon afaan itti xaxxargachaa jirti jechuudha. Sumayyaan kabaja ofirraa fuutee of salphistee dura namni gir jedhee kan ishee maqatu kan ishee sodaatu hawwiinfaa maqaan ishee imaanfaa ishee sodaatu jechuun bakka hin kabaju yaa'u Sa'idtu kabaja waan ta'eef hin kabaju jala hintiniin jedhanii amma garuu ammisuma imaanillee miilla irra kaawwadhee inni qadhottee kaleessa qibrir jettee zannaxaa turte jechuudha Sumayyaa irratti. Akkasumadha jechuudha hawwiin illeetu argite hin dhiistu Sumayyaan egaa kabaja ishee irratti eeggachuu wallaalte Sa'idoollee salphistee ofiillee salphatte jechuudha salphattuun kuni silaa. Isheen waxaxee akka kanaa keessa teessee gana abbaa ijoollee ishee salphisuu osoo hin taane amma maal jetteeni dhiifama na gaafadhu jetteeni beetiidhaan. Dhiifama na gaafadhu jetteen situu Sa'idiin fidee Amiir akka waraanamu godhee jennaan muubiin sun immoo maayedha isin ikkoo billaa qopheessitaniitu Sa'idiin eegdanii. An Sa'idiin yeroo fidu isin mataan keessanuu billaa qopheeffattanii teessanii dura gaafaan bilbiluyyuu Amiir billaa harkatti baatee jira ture hin agarre ati jetteen. Qilleensuma duwwaatti Amiir sun billaa baatee jira ture yeruma sanayyuu. Inni kaawwatee tazagaajjee qophaa'ee baqa Sa'id qobaasaa dhufaa miskiina akkuma sana fiigaa dhufaa homtu bira hin jiru lip godhee lafa buusuuf ture. Garuu waan immoo yoo namni sii qopheesse illee suma keebu wati waa namaa qopheessite suma keebu jechuudha. Boolla namaa qopheessina suma keebu gadi fageessiteen qotiin jedhayyuuti. Kanaaf amma Sumayyaan garatti deebitu wallaalteeti Sa'idoollee kadhachuu wallaaltee hundi keenya iyyuu hin hidhamnaa ittee teesse jechuudha. Yakka kana keessatti kan hirmaatu hundumtu inni kaan tabaabaariidha inni kaan waliigaleetu yaada kana qopheesse kan billaa qopheesse kan faana jiru hundumadha. Hunduma keenyatti hidhamaa jettee
Sumayyaan jechuudha. Erga akkas ta'e hundi keessanuu warri Saayidoo waamtanis itti gaafatamtuu namni keessaa hafuu hin jiru. Dubbii kana keessaa yeroo Saayidoonii nu hiisisuudhaaf waan hundumaa xumuratee dhufu namni keessaa hafuu tokkollee hin jiru jette. Innaa ammallee taanaanii dubbii kana kan sirreessuu qabu sidhaa jedhaniin Sumayyaadhaan. Atamma yoo karaa nagaadhaan waan kana dhiisii Saayidoo dhiisii waan hundumaa dhiisii bakka anaaf si miti kan walitti jiru anaaf si ijoollee dhabni waa'ee kanaa dhiisiti anaaf si immoo sirreessinaa jettee ijoollee Saayidoo faana jiraachuu hin barbaadu ta'e akkaataa itti Saayidoo ijoollee isaa argu yeroo kamittillee ijoollee isaa haala mijataa gootee dubbii kana sirreessitee iddoo qabsiisuu situu danda'a jedhaniin. Naa dhugumadha simuuti. Sumayyaatu danda'ama. Maaliif Saayidoonii dhimma namaa hin qabu lola nama biraa hin qabu sababii Sumayyaa sababii ijoollee isaatti akkas ta'e miti sanuu isaantu immoo itti roorrisee reebuu dhufee caccabsuu dhufee waraanuu dhufee isaan lafa nam'an jechuudha midira geerriin. Kanaaf Sumayyaan keessan amma qaardaa baatee kunuu barandaarra ciisti. Viidiyoo beetii irratti waqtanii ilaalta barandaarra ciisti bakka Sumayyaan barandaarra ciisti. Barandaarratti astaamamamte jechuudha. Harka cabde sanaan cabetti sobdee harka hidhatte siin sobdi bar kijibduu muni mee viidiyoo sana ilaallee raawwati Saayidoon deebi'ee dhufee ishee dha'e moo iddoo kamitti ishee dha'e? Maaliiniitiin kun hin jedhe iddoo eesti iddoo kamitti dha'e? Qobaatti dhoskee dha'e? Kaamera duubaan dha'e? Irra sobdee nama tokkoyyuu toon tuqiin inni abbaan nan cabee lafeen cabeedhe sun immoo sadaqee raajii keetta fedhaqee innis immoo Saayidoon nama tuqee harkaan hin jiru. Sumayyaanis na dha'ee na dhiitee uleedhaan na dha'ee Saayidoon ittiin deebine soba isaanii jechuudha. Saayidoon naasisuuf duubatti isa deebisuu fe'anii ofii isaanii caccabanii ni kaan mataa fidee ni kaan miila ofidee Saayidoon ammallee hin dhiisu ofan kabachiisaa waanan godhu godhee ofin kabachiisaa. Jedhee jira jechuudha kakateera. Kanaaf amma dubbittii kana immoo kan sirreessuu danda'u Sumayyaan amma ijoollee kana fiddee Saayidoon ijoollee isaatiin itti dhufnaan humaa hin godhu. Kissii isaas hin dhiisaa hin araarama jarra sana faana jechuudha. Isaan jiruu Sumayyaa keessaa ba'anii fagaannaanis dhimma itti jara kasasuufillee hin qabu. Ammallee isaantu Sumayyaa irraa fagaachuu didee Sumayyaatti naanna'ee taa'ee kanaaf kissii deemen. Haadha manaasaa bilisa baafachuu ni danda'a jechuudha seeraan karaa barbaade. Kanaafiyyuu Sumayyaan keessan kuni isheen misaalee dubartii jechaa turtan eessartu warri fakkeenya dubartii miti faayyuun taatu kun. Maaltu fakkeenya dubartii? Sijammar fakkeenya dubartii afaan Oromoodhaan fakkeenya dubartii hin jedhamtu afaan biraadhaan haqxee fakkeenya ta'uu dandeessi. Afaan biraadhaan haasoftanii fakkeenya ishee taasisuu dandeessu afaan Oromoodhaan garuu waan akkasii hin jiru. Nun dubartii haadha ijoollee taate waxateetti gad deebistee fireendii namaa faana shur jettu hin beeknu. Nun hin beeknu. Dubartiin yoo adda baateellee maa adda baate hin jennu sababa garaagaraan adda bahuu dandeessi. Yoo ishee dandeessee bakka cimtuu taatee teessee ijoollee guddifatte okay filatamaa number 1 yoo ta'uu baate immoo nama waan ta'eef nama ishee madaalu bakka sadarkaa isheetiin nama jiru nama guddaa akkashii akkanaan nama ijoollee ishee bakka amansiifattee karaa nagaa miidhaarraan hin geenyeen yoo jireenya ishee isa haarawaatti fufte okay nama waan ta'eef kana hin daangessinus hin falminus duran dhaabatu. Garuu waxaxee akkanaa keessa dhaqanii of salphisuu jechuun salphatteetti jechuudha isheen. Duruma Sumayyaan salphattuu kan taate yoom seetan gaafa kadhaa diddee dhiifama didde salphattuudha. Sittan himanatu natu sinitti gaafa dhiifama gochuu didde salphatte. Sini galeera cubbuu dhiifamaatu ishee salphisee amma gadi ishee deebisee warra akka imaan quxisuu ishee warra akka hawwaa quxisuu ishee hawwii quxisuu ishee jala deddeemti gad deebite jechuudha salphatte. Saayidoon dura ishee kabaje mataarra ishee kaawwate eenyuun nan ari'a jedhaa ture dhiifamummaa gochuu didee barbaasuma amma walde dhiifama gochuu diduun immoo dhiifama naman argachiisu kanaaf isheen dhiifama dhabde salphatte.